balaa ibidda tokko mana kee gubaa jedhan dhugaa rabbii dubbachuuf balaan tokko qabsiise mandara guutuu gubaa safara guutuu gubaa jechuudha ibiddi mucaa wayii deengadda halkan qabsiifte amma tokkotti guutuu gubee jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam wal nagaa keessanii baga rabbi nagaan uffate itti kanaatiin geessin jira carqaa faamilii hundi keessanuu lafa jirtanitti rabbiin keetti kasaa keessa isin hakeeyatu isin ajaallatu isin jedha. Obboleeyyan jaalala dura kabaja barbaachisaadha. Kabaja dura amantaa fi yoo kabaje amantaa fi yoo jaallate nama jaallata namni nama kamiyyuu yoo ta'e nama kan miidiyaa kanarraa dhiisi burraa faayimii dhiisaati haadhaaf abbaan ofii amantaadhaa walitti dursa amantaa kiyya ergan jaalladhee booda haadhaaf abbaa kiyya jaalladha. Nuti addunyaa kanarratti har'a jiraanna malee boriin duuna bor lafatti deebina dhokkeedha nuti addunyaa kanarratti kana fudhagaa malee hin jiru ilmi namaa hundi isaa dacheetti deebi'ee ardiitti deebi'e amantaa kiristaanaas ta'e amantaa islaamaas ta'e jechuudha. Garuu har'a nuti kana wallaallee waan hin taane dufa deemnee amantaa keenya balleessan amantaa kiyya kan jette kiyyatti fiidaa amantaa kiyyaatti wallahi billahi ama tokko tokko irra kadeemaa nama jibbisiisa wallahi tokkummaanis immoo dassa nama jedha gaafa tokkummaan ol kaanii forfaalii jara warri kiristaana amantaa irra kaatanii warri ijoollee muslimaa forfaalii quraana irra kaatanii ol kaan fiidaa kayaa biyyaa ummi yaa rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam nagaa firaamanii rabbii isaan irraa jiraatu dhugaa rabbii akkam namatti tola. Amantaa fedhe hordofi amantaa keetiif mataa yoo ol qabde malee namni waliin qabu mucaan kunarra yoo adabamte malee yoo qaxxa'amte malee yookiin qabsiifamte yookiin immoo abbootiin dhufee dhiifama ijoollee kana gaafate nama kana gaafate malee abadan galmaan ga'u bootaan ga'u maaliif jennaan itti ballataa deema itti dabalaa deema quraana zagazaga jettee jedhan quraana gabbaaseen zagazaga wallaa yaanillee nan dhagee indoon fooloo siikii hin qabu alhamdulillah rabbil alamin quraana zagazaguu miti quraana qabdalii bira seentenan daqiiqaa lamaan kennan ijoollee musliimaa daqiiqaa lamaan kennan gaafa bakka siin jirtu qabanii qabsiisan jechuudha. Garuu immoo amantaa fi kabajuun barbaachisaadha. Burraa faayimiin baa dubbadhaa jedhan ijoolleen irraa burraa faayimiin koo kan jirru hojjetan diraamaa biraankiidha waa'ee kanaa keessa waan jira galchan qabu. Ijoolleen rakkatanii dhugaa rabbii uummanni gara keessan deebi'a obboleeyyan hundi keessanuu amantaa qabdanuu amantaa keessaniif harka hin laatinaa. Amantaan eenyuufuu namaa oli abbaa keetiif haadha keetiif si oli amantaan kee jechuudha. Amantaa kee kabaji amantaa kee kabaji booda mataa kee of kabachiisi yoo amantaa kee kabaje bor of kabaja waan taateef amantaan kee yoo mataa ol qabate bor gadi qabata siiliin gadi garagalee utuu nuti tokkummaa qabaannee siiliin sun gadi garagalu maaliif silkiin isii akka jira waan goonuu hin qabnu. Kanaafuu amantaa fi kabajuun dirqama hundi keessanuu bakka jirtanutti amantaa keessan irratti ol kaa intaayinaati dhugaa rabbii abbaa fedhe yoo ta'e jechuudha. Wallaahi billaahi sekendii ittiin kennan biyya arabaa kamii keessa yoo ta'e sekendii ittiin kennisiisu jiru ijoolleen seeraan bakka jarri baasanii fuudhannu jechuudha. Kanaafuu amantaa kiristaanaa hordoftan amantaa islaamaa hordoftan hadaraa keessan obboleeyyan harka hin kennina. Dhugaa dubbachuudhaaf harka hin kennina. Tokkummaa keessan jabeessaa. Akkuma carqaa faamilii taatanii wal jaallattan amantaan kiristaanaa gaafa tuqamu mataa gadi hin qabina. Amantaan islaamaa gaafa tuqamu mataa gadi hin qabina. Boris har'as inni kaleessa amantaa kiristaanaa tuqe har'a bu'a amantaa islaamaa tuqe inni har'a amantaa islaamaa tuqe bura amantaa kiristaanaa tuqe waan ta'eef amantaa keenyaaf fiidaa amantaa keenyaati. Har'as boris fiidaa kayaa abiyyaa ummi yaa rasuulallahi amantaa kiyyaaf an fiidaadha dhugaa rabbii amantaa kiyyaaf an fiidaadha.